Eenyuuf laannoliif rahmatu gara laafummaa fixannee ollaan beelaaf qooqee yaree. Kunoo Ruqiyyaa viidiyoo kana sii waraabe. Kunoo qamadiin gaafa ati birrii xaa'oo ergitee koontiraata naa fuudhaa naa facaasaa jettee suni alhamdulillaahi kunoo amma gaartee haamaa qofatu hafe. Ila kunoo amma isii sukkuumee sii erge. Inshaa Allah kontaala 25 takka ima sii baati, mana san ima dhoqqee itti sii dhooyti. Atillee haga dandeette waa xaxxaaradhu mucatti. Akka gaafa ati biyyaa baatee waa takka kunoo ijoolleen Faaxumaan ta warra abbaa Huseen sun faatillee, Khadiijaan ta warra abbaa Abubakar sun faatillee, hattaa kunoo mucattii warra abbaa Buggaalaa sunillee heerumtee ijoollee lama lama qabanii. Ruqiyyaa teenna akka gaafa ati biyyaa baatee kunoo akkanumatti yoo hiriyyaa tee ta ilma qabdu agarru mara garaan nu bada. Koottuu gali, kunoo qamadiilleen inshaa Allahu mana dhoqqee imetti sii dhooyti. Waan gaafa duraallee gaafa ati mana jalaan hidhnaan jettee birrii gaafa ati natti ergitee sanillee kunoo cidha ambaa ka ati agarte sanii intala isaattu biyya ambaa jira naan jedhanii akkasitti saalfadhee birrii 30,000 kenne. Gaaf sanillee birrii sila simmintoon sii bitu sanillee yoo dandeette amma waa simmintoo san jala hidhi. Anillee gaafa Asmaraan gahe yoo Rabbi jedhe, yoo Rabbi waagii takka irraa qabe, kunoo amma qamadiin gaarte, yoo Rabbi waagii takka irraa qabe isii tana gurguree dhoqqee sanitti sii dhaya. Gunnoo tiyya koottu gali biyya namaati. Ruqiyyaa tiyya kalaas gahe, baay'ee manu xaarte, baay'ee manu ifaajje. Rabbi jazaa kee si haa deebu. Ee wal jiruun biyya namaa hin ulfaatti jedhani. Kunoo intalti warra abbaa Hasan ta gaafa achii galte har'a kunoo haadha ijoollee taate. Ati ta isii dura deemte biyyuma namaa teetta, waa hoxxema takka illee gad hin dhaabanne bada. Ruqiyyaati koottu gali, homa takka osoo ilfuma tanallee waliin nyaanne haa teettu duniyaan bira. Ee bulloo tiyya haa teettu duniyaan biraa si haa tartu. Baay'ee mana xaarte wallaahi Ruqiyyaa tiyya, hamba keessa na dhaabde, farda kalee ani hin qabne natti goote, yaabbii natti goote. Ee Ruqiyyaa tiyya si haa tartu, wallaahi si haa tartu Ruqiyyaa tiyya. Kunoo amma ganama subii oorruu tee keessa jira. Qamadii tee keessa dhaabadha. Kunoo ila aduu agartaan, aduun reef achii bayaa jirti. Qamadii tee keessa jira amma kunoo. Ee wallaahi si haa tartu. Kaleessa gaafa nuti akka taanu dhabne akka nutti goote bulloo tiyyoo. Ee dubartii biyya ambaa jedhan. Dubartiin biyya ambaa hin dalagattuu. Ijaazaa moo ifaajaa moo ijaazaa moo maal jedha maal beeka, gurbaa warra abbaa Abubakar kaa biyya alaatii gala suni hin dalagatanii akkana jedha maal beeka, gandara deemee maqaa keena duraa si balleessaa jira. Biyyeen naa nyaattu maal godha, namuu dara waan dalagaa ofii namuu haa argatu. Ee ati baay'ee na xaarte, si haa tartu Ruqiyyaati. Ee wallaahi aduun amma kunoo asiin baatu tuni akka aduun tun asiin baatu sanatti jireenna keetitti jireenna kee aduun baraka, aduun ulfina, aduun ilmaani, aduun jaarsa, aduun bulti, aduun duniya, akka aduun tun ganama asiin baate kana si haa baatu Ruqiyyaa tiyya. Gahee kunoo abbaa sangaa ta'e, abbaa fardaa ta'e hin qotadha. Waa takka kunoo oorruun lafa kalee hektaara 1 naa bitte. Hin gaya, tanumarraa waan rizqii teennaa nyaanna. Galii koottu, ilmoo tee arguu fedha bulloo tiyya. Gahee biyya namaa keessatti dulloomte. Koottuu gali. Waa takka dinnichaallee facaafannee, barbareellee dhaabannee, insha Allah shunkurtiilee waa takka akkuma ati nuun jettetti gabaa waan bitinaa da'oo keessa dhaabadhaa nuun jette. Sila oorruu gara achii gad aanu saniin haate shunkurtii dhaabde, barbaree dhaabde, waa takka asuma keessaa murannee nyaan. Waa takka gabaan binnu amma soogiddaa fi gaaza yoo taate malee waa takka gabaan binnu, sukkaraaf soogidda fa'a yoo taate malee. Ee Ruqiyyaa tiyya si haa tartu. Wanni ati nuu goote baay'ee. Ee bar ila amma waan buna keessa fa'a kaa'atan san hin beektaa Ruqiyyaa tiyya, wanni marti oorruu teenna keessa jira bar ila. Ila kun amma waan shaayii buna ganama keessa kaayattee haatee dhuyde amma hin urgaaya. Dhadhaa fa'aan baay'isetti haate. Wanni marti akka ati dur jettan hin jirtu. Alhamdulillah jireenyi nurraa jijjiiramtee, waan mootummaan nageenya dhabee xiqqoo isii biyyi rakkattee waa qaalayan malee da'oon nagayaa, bultiin nagayaa, wanni martuu nagayaa. Manuma kana itti geeffadhu bulloo tiyya, gali gahee biyya namaati. Waa takka alhamdulillah ila kun garbuukeeti la. Agarte? Gali koottu ka'e. Ila huura jalaa sii arama bar ganama ganama ka'e. Birrii dheengadda ati osoo oorruu tana keessa deemu akkatti kun qorri na qabee birrii dheengadda ati ergisanillee mana haakimitiin deemee qorra qabda naan jedhanii isii sanillee yaalamee gale. Anillee ijaan si arguu barbaadaa bulloo tiyya gahee. Gali koottu. Rabbii yoo akii guyyaa kee na agarsiisee waa ilmoo teellee taatu ijaan arge koottu gali gahee nu xaarte hin gaha. Abbaan maal qaaqa sila ala keessa deemee har'a uruu keessa dhaabatee hayi. Maal beeka Ruqiyyaa viidiyoo moo maal jedhee maal beeka viidiyoo waraabanaan jedhee mobaayila itti kennee biraa dhufe oorruu keessa dhaabatee gahee gal jedhaani. Mucattiin haa dalagattu maal godhaa gal jedhaani. Sila aga amba keessaa xiqqoo wayyoo qabnu kana waanyi moo maal qota jaarsi. Sila isin anamaa na jibbitan ani jireenya biyya namaa kana laaleetiin akka jedhaani isin anamaa na jibbitan qofa. Haa dalagattuuf mucattii tana gaa achiillee galchitanii akkam gootan booda gaafa yoo ayi galtee harka qullaa deemtee karra isiin dhaabatte akkam gootan. Haa waaqa dhaabattu mucattiin maal godhaa gali jedhaan ilmoo arguu fedha ilmoo maal as galtee feerumti. Maaltu fuudha asitti. Borurraa.